Magaalota keessatti duudhaa seenaa fi aadaa Oromoo guddisuun cimuu akka qabu jiraattonni gaafatan. Moggaasni maqaa eegalee duudhaa walii galaan utubamuu qabas jedhan jiraattonni. Bulchiinsi magaalchaas hojiin aadaa seenaa fi eenyummaa Oromoo irratti eegalee cimee itti fufa jedheera. Anwaar Jamaal. Sirnoota darbee hanga yeroo dhiyootti magaalota keessatti guddina seenaa, duudhaa, aadaa fi eenyummaa Oromootiif xiyyeeffannaan kennamaa ture laafaadha. Kun ammoo magaalota Oromiyaas moggaasa Oromoon kenneef hafeet kanuma akka feeteedhaan isaanii mogga'een waamamaa turan. OBN ji'a jahan dura magaalonni Oromiyaa calaqqee Oromoo ta'uu irratti jiraattota magaalaa Adaamaa dubbisee ture. Jiraattonnis komii qaban akkasittiin ibsan. Maaliif aadaa keenan guddisne? Maaliif afaan keenan guddanne? Maaliif hin haasofsiisne? Afaan Oromootiin maaliif hin dubbanne illee ni jira. Daandiin immoo gootota Oromootiin moggaafamee jiru jira jedheetu amma har'aatti ittiin argine. Magaalaan Adaamaa erga hundooftee jaarraa tokko ol lakkoofsiftus aadaa, seenaa fi duudhaa uummata Oromoo calaqqisiisuu irratti garuu hojiin hojjetame hangas maran turre. Ji'oota muraasaas komii hawaasni gama kanaan qabu deebisuudhaaf seenaa irratti hundaa'anii kutaalee magaalaa Adaamaan qabdu 6 fi gandoota 14 maqaa Oromoon ganama ittiin waamuun moggaasaniitiin hin jiran. Kana malee daandiiwwan 9 fi addabaabaayiiwwan 3 maqaa gootota Oromootiin akka moggaa godhuudhaan akka biyyattis ta'e akka naannoo Oromiyaatti magaalaan Adaamaa hojii fakkeenyummaa gama kanaan qabu aadaa, seenaa fi duudhaa uummata Oromoo calaqqisiisu hojjetteerti. Moggaasni fi maqaa ganama bade deebisuun kun qorannoo irratti hundaa'eeti kan jedhan ammoo Adde Imma Beejibbaa itti gaafatamtuu waajjira aadaa fi turizimii magaalaa Adaamaa fi obbo Mi'eessaa Ilimaa itti gaafatamaa dhimmoota kominikeeshinii magaalaa Adaamaati. Karaawwan hundumtuu magaalaa Adaamaa keessatti moggaafne kun inni guddaan walgeettiin qaamni kamiyyuu qabsaa'eef sirna gadaati. Sirna gadaa kana ammoo daandiin hundumtuu walitti dhufee daandii abbaa gadaa sana agarsiisa. Abbaan gadaa kun ammoo dhaqee eessatti gala? Daandii galma abbaa gadaatti gala. Weellisaan Dr. Kabaja Artist Alii Birras manni abbaa gadaa eessaa karaa sanatti agarsiisa kan jedhe san innis karaa saniin dhaqee galma abbaa gadaa ga'umsa akka ta'uu danda'utti kan agarsiisne. Kanaaf daandiin siinqee kunillee dhaqee daandii abbaa gadaatti kan makamu waan ta'eef sirna san keessaa bahee hundumtuu sirna saniif qabsaa'e. Waa'een maqaa ganamaatti lafa deebisuu kutaalee magaalaa akkasitti moggaasuu daandiiwwanii fi addabaabaayiiwwan maqaa goototaatiin moggaasuu jennu kun akkaataa Oromoon of waamutti sabni biraas akka waamu Oromoon barbaada. Akkaataa Oromoon lafa isaa dhala isaa ofii isaatti waamutti waamamuun immoo mirga nama kamiyyuu miidhu inumaayyuu hin fayyada malee. Moggaasa maqatti kan gammadan jiraattonni magaalaa Adaamaas maqaa Oromoon dur ittiin waamutti deebisuun fi moggaasni daandiiwwanii fi addabaabaayiiwwanii kunis maqaa qofatti hafuu hin qabu jedhu. Kan dhoobonne suni kana duraanuu dhoobonnee ture dhoobsuu keenya baanee jirra jechuudha. Ammallee ganaa garuu hin hafa. Haa ta'u malee immoo bulchiinsa magaalaa Adaamaa caafii nutti agarsiisa jira. Waan durnu dhoysannee maqaa nama sanii dubbachuuf hedduu cinqamaa turre ol baasnee har'a akkana dubbachuun gammachuu hanqina hin caamne nu dhagahamu jira. Magaalaa kana qofaa miti magaalota Oromiyaa guutuu keessatti moggaa'uu qaba. Moggaa'uu bichaafi miti hojjetamuutti qaba. Wanti isaan wareegamaniif moggaan bichaan bira tarruu miti jaampiyaa irra jennuuf miti ittuu hojjetamuu qaba. Daandiin amma asirraan baasfaaltii jedhu kun karaa isaan taappellaan isaa. Daandii siinqee jedhamee akka waajjira geejjibaa irraa wanti kun xiyyeeffannoodhaan itti ka'ee akka lafa qabatu yoo nu lafa qabsiifne malee namoonni nu mormaa illee jiraatu keessa maaliif ta'a ayyaanii nu morman waan jiruuf lafa qabsiisuun ga'ee kenna tokkoon tokkoo keenya irraa jechuudha. Hojii boonsaa kana sirna geejjibaa keessatti hojiirra oolchuun qabatamummaa isaatiif hojjechaa akka jiranii fi akka hojjetanis itti gaafatamaan abbaa taayitaa geejjiba magaalichaa obbo Kaaffii Aloota Addasaa kan dubbatan. Nutis yeroo gabaabaa keessatti jechuudha. Akkaataan itti waldaa qabnu hunda isaa hubachiisnee taaksiiwwan, baajaajiiwwanii fi akkasumas hojii kana dhimmi ilaalu hundumtu kan hubatee akkaataan itti magaala kana moggaasa kana nutis karaa kanaan akka moggaasnu deemaa kan jirru ta'uu isaati jechuudha. Adde Dureetti waliyyi abbaa alangaa waajjira haqaa godina magaalaa Adaamaati. Moggaasni fi maqaa bade deebisuun taasifame tajaajila kennamu keessatti hojiirra ooluu qaba. Kunis bu'uura seerummaa akka qabu ibsuun kana milkeessuufis qaamoleen haqaa gahee bahuu qabus jedhan. Iyyanni nu biratti dhufanis kan nuti keessummeessinus gaafa guyyaa manni marii murtii kana murteessee magaalaa Adaamaa keessatti lafa qabsiisa irraa kaasneetiin kan hojii irra oole ta'uu fi kan ittiin hojjechaa jirrus. Uummanni Oromoo eenyummaa isaa lafarratti barreesse kan jedhan kantiibaan itti aanan bulchiinsa magaalaa Adaamaa fi itti gaafatamaan waajjira carraa hojii uumuu fi wabii nyaata magaalaa Adaamaa Bocaalaa Baqqala hojiin aadaa duudhaa fi seenaa irratti eegalame cimee itti fufaa jedhan. Pilaaniin magaalatti haara hojjetames kana giddugaleessa kan godhate ta'uu dhimmi kun dhimma
ada sena fi duda le Oromo gara ful duda demsi suwantef tumsa nama ungaga fatecha malif ojinkun kanan kandaba tumiti dhaabbilee mootummaa dhuunfaa fi tajaajila magaalattii keessa jiran moggaasa fi maqaa badee deebi'e fayyadamuu irratti harkifannaan akka jiru taajjabneera.